Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Afkiidhaaf utaalchoo yergoodhaaf miliqii addee kutteen baaneef waayuudhaaf rasaasa allaattiidhaaf kochoo allaattiidhaaf kochoo qocaadhaaf dhagaacha kennaa maaltu dida jirra hunda baacha kennaa maaltu dida jirra hunda baacha jirra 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 kun har'allee jirra. Namammaa kana mammaksisa uumamni seera uumaa dabsee raajii bara kanarraa jakkaa erga bukkeen dhagaa cabsee. Namammaa kana mammaksisa raajii bara kana yaadamaa bool'a keessa teesse bool'a qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi. Shiranii karaaf qalbii kiyya katanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa citaa maal godheen an sirraa citaa si fudheen gincii koo lixaa si fudheen gullisoo lixaa si fudheen dadar koo lixaa si fudheen shaallaa koo lixaa si fudheen shukuutii lixaa si fudheen sabbataa lixaa si fudheen awwadaa lixaa. Shiran shiranii isaan doorsisanii akkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita maal godheen an sirraa cita si fudheen ajjee koo lixa si fudheen sarboo koo lixa ulee horaa koon si lixa si fudheen dhaqqamtee lixa si fudheen manchaaraa lixa. Si fudheen shaashee koo lixa si fudheen duudar koo lixa si fudheen baabbich koo lixa si fudheen najjoo koo lixa si fudheen ammayya lixa. Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'ise yaanuyi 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 yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi yaa waa irraanfachuuf yaanuyi. Baay'inni rakkoodha furmaata mataansaa harreen baadiddee taate harree diida qambar sadii cabseet qambar sadii cabseet qotiyyoon gafarsaa hammeen nulee mataas injiraan ajjeesa hammeen nulee mataas injiraan ajjeesa jirra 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 jirra. Jirra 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 kun har'allee jirra. Kana mammoo aksisa uumamni seera uumaa dabsee mul'ata deeminaan jedha dukkana dukkanaatti ibse. Mammaa kana mammoo aksisa raajii bara kana yaadama bolla keessa teesse bolla qotti dhaala baashee ilmoo rirmaayi. Shiranii karaaf qalbii kiyya hatanii bakkan sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita maal godheen an sirraa cita si fudheen meettaa koo lixa si fudheen borroo koo lixa si fudheen walii soo lixa si fudheen gimmiir koo lixa si fudheen roobee koo lixa si fudheen deemman koo lixa si fudheen suluultaa lixa. Shiranii isaa doorsisanii akka sirraa cituuf yaadanii maal godheen an sirraa cita maal godheen an sirraa cita si fudheen dodoolaa lixa. Hayyee Oromoo nagallee isin hin gaafadhu. Ana kan gaafii natti ta'e jechaadha. Addunyaa tanarratti wannummaan Itoophiyaa jedhamtu tun Itoophiyaa keessatti jechaadha. Addunyaa irrattuyyuu namni waan akkanaa raawwatu hin jiralle jedhee hin yaadu. Addunyaa tanarratti illee hin argine. Sila waan fiilmii fi diraamaan hojjetanii ala ilmi namaa biyya takkatti keessa dhalatee bishaan biyya takkatti dhugee ilmi namaa akkana wal godhaa, akkana wal gubaa, eelee wal siilessaa gizee mootummaan Oromoo jennee biyya bulchuu jiru irratti hayyuun dhumatee, goonni dhumatee, sheekni hidhamee, olumaan irratti dhabdee, hamileen nama guddaa irratti tumamee, guddaan guddina badee aangoo kana argatee hadha dhiiga nama meeqaa irra gad ejjatee Abiyyi Ahmad uduu ijji isaa argutti jirtu yoo ofiillee hin dalanne dalaguus danda'a, dalaguu dhabuus danda'a. Nama tokkochatti quba qabu irra mootummaa jechuun uummata. Uummatuma irratti quba qabudha. Ilma namaati jettee yaaddamoo kana osoo argitu, iji tanteessee argitu kana awwareedha jettee yaaddaati. Oromoo. Gizeen teetteetiin nyaattu, gizeen teettee kolfitu, tuutokii irra baateetiin miidiyaa hundarraa taaptaap naa godhi, foloo kiyya kana naa galchi jettu akka bara zamana kana keessa salphatte Oromoon salphattee hin beektu. Wallaahi billaahi tallaahi. Akka zamana kana keessa kufte Oromoon kuftees hin beektu, salphattees hin beektu. An urga haadha tiyya garaa bahee amata haganaa taa'e ilma namaa akkana xiyyiitiin gubbaatti garroobsaa ilma namaa akkanatti wal hoddu lammiin baatee akkana rakkattu ilmoon daa'imti haati irraa duutee haati irraa du'ee haadha reeffa qabatee taa'ee booyu an zabana kana malee hin argine. Wallaahi hin argine. Mee ijji teessa isi argu jirti ilma namaa akkanatti hin gubaa namni. Akkana hoddaa namni. Kanaa miti bar ka kana taru jira bar. Ganaa gadi yaa'aa bar wal dhosseeraa bar wal awwaaleera tokkoffaa kan wal fixe. Oromootee na malee Habashaan akkana na goote Habasha akkana na godhettee baatee asirratti afaan hin banini saba keetii sagalee ta'i. Miliyeena meeqatu si fixuuf bahe? Yoo bal'innaa gara miliyeena 80 jala geettanii yaa uummata keenya. Yoo baay'innaa silaa Itoophiyaa irratti silaa wanti Itoophiyaa san qabatee taa'u isin. Hadha ammoo ta silaa isinii as biyya qabatte, ta isinii as dachii qabattee itti galte yoo isin fixxu isin saalfachiisu xiqqoo isinitti hin dhaga'amu. Ani kana caalan dubbadhu. Mootummaan Haacaaluu Hundeessaatiin badanne nama badadalle jedhee yaadu ani. Nama gizee wayyaanee san biyya keessa taa'ee falmataa ture guyyaa takkatti ittiin simni takkatti hin dhoofnetu mootummaa Oromoo irra baanaan nafseen isaa bashii isaa irraa karaa irraa isa maksan. Isinii galee ani guyyaa san mootummaa kana abdii irraa kutadhe. Lammaffaa ammoo guyyaa gaafa haadha uduu argu jiru, nama hoddan argu jiru, nama qalan argu jiru, nama gubata argu jiru gurraan cadhisee gurra ofii garanaa garas tiishuu kaayatee taa'e. Gaafa san akka diina ta'e isa arge ani. Wallaahi takka akkana hin taane Oromoon. Amata dhibbaa jaarraa dhibbaa akkana hin taane. Mililik akkana an bangoone Mililik bar dadhabee jennaan waamee harkarraa ciree bar. Ufifatee jennaan bar dadhabee jennaan mataa dhukkubee jennaan lolee dadhabee jennaan waraana hinjifachuu dadhabee jennaan bar waamee araara jedhee uummata akkasi fixe. Kun osoo argu gubbaa dhaabatee itti gadi roobsu jira. Cadhiftanii teettanii raftanii hin nyaatinaa. Taraa taraa mana keenya seenaa takka takkaan hin taa'in uummata Wallaggaatti sagalee ta'a. Warri miidiyaa gurguddaa qabdan, warri dhageettii qabdan teettaniituma birrimaa fi jettanii taap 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 jedhaa oolinaa taap taap hin qaraa isin qabattee amma sa'aatii ammaa kana jechaadha. Bara gizee akkasitti wayyaanee buqqistanii galchitan san bar feesbuukii tokkocha akka ammaa miidiyaan hin baay'anne. Yaa uummata maal taatan? Yaa uummata maal taatan? Mee dhiisaa wal arrabsuu gandaa wal qooduu dhiisaa mee jaran. Gurri nu jibbee baqqaa mee dhiisaa gandaa wal qooduu dhiisaa. Wal arrabsuu dhiisaa mootummaa annabna biyyii kennattanii irra kaata isinii godhe qoricha keessan mee dhiisaa amma uummata walii sagalee ta'ame waliif iyyaame ba'a.